الشيطان الرجيم. Haya. Haya. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. Hayaadhaan akkas jechuudha jee duuba. Suuraatun Suuratul Maayidaa jedhamti, biyyatti buutes biyya Madiinaati jeeni. وآياتها 220 jeeni. Ayaan isii 200. وآياتها ayaan isiidha. 120 120 jeewoo. Toleyaa. نزلت منصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم من الحديبية، قام رسول ربي حديبية رادي بوتيجي. ومنها ما نزل في حجة الوداع، تنقاف حجة الوداع بوت اللين نجرت. اليوم أكملت لكم دينكم تيت سن اللين حجة الوداع خيس بوتي. نبي نقص بود قيا جاتم قفة تايد يجو. أما اللي آية Madiinaadhattis tabuutee akkasuma isiinus laanuu Madiinuma akkana jechuun. ومنها ما نزل عام الفتح، ta amata fatii Makkaa buutees ni jirti. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله fa akkana jechuudha jee. نزلت بالمدينة إلا قول اليوم أكملت لكم دينكم، فإنها نزلت بعرفة في حجة الوداع والنبي واقف بعرفة، قال نبي عرفة أبتون حجة الوداع بوته. فقرأ النبي صلى الله عليه وسلم في خطبته وقال: أيها الناس، إن سورة المائدة من آخر القرآن نزولا، فأحلوا حلالها وحرموا حرامها. أجيبوا أنا جي أبليسو. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا بسم الله الرحمن الرحيم لتستعينوا به ولتتبركوا jechuudha. Gargaarsifattanii akka barakaan harkattaniif بسم الله الرحمن الرحيم jaa qaraa jechuudha jaa. يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا، yaa warra Rabbi dhugoomse. أوفوا بالعقود. أوفوا jennaan adaraa guutaadha jeeni. بالعقود addii gartee بينكم وبين الله والناس jeeni, addii Rabbii fi namaatis guutaadha jeeni. أحلت لكم بهيمة الأنعام. أحلت لكم halaal isiniif godhamte jeeni. أكل بهيمة الأنعام jeeni, wallaaltuu isiinuu beeyladaa taate nyaachuun jeeni. الإبل والبقر والغنم jeeni. An'aama jechuun gaalaa fi horii reedha jeedu balaalama. بعد الذبح eega gorraasuutii malee akkanatti hin taatu jeeni. أحلت لكم halaala isinii godhamte بهيمة الأنعام, wallaaltuun isiinuu beeyladaa taate jechuudha. Bahiimaa an'aamaa jee. Bahiimaa jechuun beeyladaa jechuudha. An'aamiin gosa sadeen san jechuudha jeewooyi. Idaafaan bayaaniyyaadha من إضافة الجنس إلى أخص منه jechuudha. Ayaadha. البهيمة كل ذات أربع قوائمة, waan miila afuriiti jechuudha. ولو في الماء, bishaan keessallee odoo jiraatte. وكل حي لا يميز, waan jiraata addaan hin baafne jechuudha, wallaaltuu beeyladaa jechuudha. Hayaadha. إلا ما يتلى عليكم. Isiniif halaal taatee فكلوا nyaadhaadha jeeboo. بعد الذبح eega gorra'uudhaatii nyaadhaadha jeeboo. إلا ما يتلى عليكم, waan isinirra qaraamu malee jeeni, taariimuu jechuudha. إلا ما يتلى عليكم, waan isinirra qaraamu malee taariimuu haraam ta'uunsaa jee. غير محل الصيد. فيما حرمت عليكم, waan isinirratti haraam taate keessatti jee. وسيأتي gartee gana dhufuu ta'a gaa wanni irratti isinirra qaraamu sun jeeni. إلا ما يتلى عليكم aaya waan isinirra qaraamu malee jee. غير محلي الصيد, haalaan gartee hidhannaa ajjii qabaatoon ta'iniini jeeni. غير محلي lakki غير محلي halaal taasifatuun maletti الصيد allollatu وأنتم حرم haala hidhannaa ajjii qabdaniini jeen duba. إن الله يحكم ما يريد. إن الله الله jeeni يحكم ni murteeysa ما يريد waan fedhe murteeysa من التحليل ta fedhe halaal godha وغيره ta fedhe haraam godha jeeni لا اعتراض عليه ka mormitti qabu hin jiru jeeni. يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا yaa warra Rabbi dhugoomse. لا تحلوا شعائر الله. لا تحلوا jennaan akkanaa jettanii halaal hin taasifatinaadha jeeni. شعائر الله jeeni kabaja diin Rabbii jeeni. ولا الشهر الحرام. لا تحلوا jennaan halaal hin taasifatinaadha jeeni. شعائر الله jechuudha iddoo kabaja diin Rabbii keessatti jeeni allollatu halaal hin taasifatinaa jeen duba. ولا الشهر الحرام. معنى عدم إحلالهم تقرير حرمتها عملا واعتقادا مثل ما تقدم. وكان المشركون مشركتوتاتو يحجون ويجحدون حجي قرتي قدني فأراد المسلمون أن يغيروا عليهم حجي قدات مشركتوني نبي ددني ميري مسلمتوني غرغري سورة فدان akkasii Rabbiin ni dhorkee jee shaa'irri hadiyyaa ish'aara godhamte san halaal hin godhatinaa jee ooyee. Hadiyyi sangaa. لا تحلوا jennaan halaal hin godhatinaa haadha jeeni. شعائر الله. Aboo gartee kunoo mallattoo diin Rabbiitiif waan deemu jeen halaal hin godhatinaadha. ولا الشهر الحرام baatii kabajaa qabdu keessa loluu halaal hin godhatinaadha jeeni. ولا الهدي. ولا الهدي jennaan immaan tanaa yoo. Hadii haramayyaatus gartee halaal hin godhatinaadha jeeni. بالتعرض له dirre baatanii fi loluudhaan hin jee. ولا القلائد. ولا القلائد jeeni. Beeylidaa madhisaan itti rarraafamtes aboo kunoo halaal hin godhatinaadha jeeni. Ta'akkam. Beeksisa harama deemuudhaa jecha jeeni. ولا آمين البيت الحرام. ولا آمين warra hamilee yaa'us halaal hin godhatinaa isaaniin loluu jeeni. البيت الحرام mana Makkaa jeen. يبتغون فضلا من ربهم. يبتغون barbaaduuf warra yaa'u jeeni. فضلا من ربهم soora Rabbi isaanii irraa ta'e tijaaratee makkan naggadatuudha warra yaa'ulleen tuqinaadha jeeni. ورضوانا. ولا آمين warra qasadii hamilee yaa'us البيت الحرام بيت الحرام يبتغون ajli barbaaddachuudhaaf barbaaddatoo haala ta'aniin فضلا من ربهم rizqii Rabbii isaanii irraa ta'e tijaarati naggadaa warrachi yaa'us hin tuqinaa jeebiitti amni ta'uu qabdi. بيت الحرام ورضوانا jaalala Rabbi irraa ta'e warra barbaadu yaa'u halaal taasifatinaa isaaniin loluu jee. وإذا حللتم. وهذا منسوخ بآية براءة إذا حللتم yoggaa gartee hidhannaa achii hiikkattan. فاصطادوا. فاصطادوا jennaanii noo alloolladhaadhaa jee halaal isiniifi. ولا. Amriin hoggaa nahii boodaan dhufte والأمر بعد النهي يكون للحلال أو للإباحة. Halaal ta'uu ibaahaadhaaf dhufti jechuu amriin. Amriin بعد التحريمات haa بعد nahiiti hoggaa dhufte halaal gooti malee waajiban kennitu jechuudha. ولا يجرمنكم شنآن قوم. ولا يجرمنكم isinin kaasin jee. شنآن قوم jibbanti gartee kuffaara jibbitan. أن صدوكم. لأجل أن صدوكم isaan isin deebisuu jecha jee. عن المسجد الحرام. Masjidul Haraam irraa isaan isin deebisuudhaaf jecha jibbitii isaan gartee isin jibbitan kun jibbinsi isin isaan jibbitan kun waan isaan Masjidul Haraam irraa isin dhorkanii jecha jibbuun isin isaan jibbitan sun isin hin kaasin jee. أن تعتدوا. تعتدوا jennaan ammaan tana wasanaa bahuudhatti isin hin kaasin بالقتل isaa ajjeesuuf وغيره waan birootiin. وتعاونوا على البر والتقوى. وتعاونوا waliif gargaara على البر toltuu irratti jeeni والتقوى sodaa rabbi irratti jeeni. ولا بترك تعاونوا ما على الإثم نهيتم عنه waan والعدوان. Irraa dhorkamtan dhiisuudhaan. ولا تعاونوا فيه jennaan waliin gargaarinaadha jeeni. على الإثم والعدوان. تعاونوا jechuun asliin تتعاونوا jechuudha. وما بتاء ابتدي قد يقتصر فيه على تاك تبين العبر. على الإثم diliirra waliin gargaarinaadha jeeni. والعدوان xilaatummaarra waliin gargaarinaadha jeen. واتقوا الله إن الله شديد واتقوا الله العقاب. Dhiiroo rabbi sodaadha jeewoo. Ayaana خافوا عقابه بأن تطيعوا qaalii rabbii godhuudhaan. إن الله maaliif hin jaa jennaan waan rabbiin شديد العقاب jabaa qixaaxaa ta'eef jecha jeeni. Inni موضع تعليل waan argamteef jecha jeeni. لأنه شديد العقاب waan ta'eef jecha jeeni. جواز الوجهين keessa jirti jechuudha. حرمت عليكم الميتة. حرمت عليكم الميتة. Amma gaa إلا ما يتلى عليكم isan bayaan suudiya. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم. Hamma wasfiin isaanii isinirra qaraamu malee jeewooyi. آية وحاصل ما ذكره حرمت عليكم يمي حاصل أن الناس كيس دبتي 11 شيئا 11 دبتي كلها من قبيل المطعوم waan nyaadhamaati إلا الأخيرة boodaa malee sun immoo استسقام بالأزلام qalamaan faala laallatuudha. فالعقل الذي قدره الشارع يتسلط على العشرة وما عدا الاستسقام san irratti gartee وهي ما عدا الاستسقام irratti qalamaan faala laallatu san kan ta'in irra jee waa 11 sanirraa 10 ooma nyaadhamaa irraa dubbachuu deema. حرمت عليكم isin irratti haraam taasifamte jeeni. الميتة. الميتة jennaan baktii nyaachuun jeeni. الميتة jechuun أكل الميتة jechuudha. وما يلي المضاف يأتي خلفا عنه في الإعراب إذا ما أضيفا. Saahibni Mudni Habiib Mughni Labiib kan inni nazzamee jiru shayini kan nazzame sun bakka ayata ta'wiilaatitti ta'wiilaas godhe malee حذف المضاف أو جاء ربك وفعت الله كمثل ذلك في حرمت عليكم الميتة قل أي أكلها كذا المداهي يا رجل جين. Inni gaa جاء ربك وجاء أمر ربك tiikuu deema فأتى الله كمثل ذلك فأتى أمر الله if deema sun bakka sanitti irraan qeebalamne في حرمت عليكم الميتة قل أي أكلها jee حرمت عليكم الميتة أي أكل الميتة jii jechuudha boo. Ayaadha hayaadha. والدم. والدم jennaan dhiigni gartee gannaqamaa ta'e isin irratti haraami jeeni. ولحم Dhiiga مسفوح dhiiga gannaqamaa ta'e jechuudha malee dhiigni katiruudha kan kara jijjiyoo. فلا مانع dhoorkaan qabu jechuudha. والدم dhiigni gannaqamaa ta'es dhiigni dhangala'aa ta'es jechuudha. ولحم الخنزير. ولحم الخنزير foon booyyeelleen isin irratti haraami jeeni بجميع أجزائه. Wanni foon gartee khassaseef لأنه معظم المقصود منه jee. Foon khinziiraa kana baktii wanni hin nyaanneef maal isa? Baktii nyaachuun hin jiru jeewoo dhorkee jira gaa rabbi qalee jedhanii wanni nyaatan hin jirtu. ولحم الخنزير foon booyyeetis booyyeen hin hinaaftu namni booyyee nyaatu hinaaffaan qabu. Diiniifillee ni naafu jaartiifillee ni naafu dhamaa tanaaf jecha namni xabi'aan booyyee san akka namatti hin dabarreef akka faranjiin hoggu booyyee nyaachaa olti bar jaartiidhaan hin naaftu bira godhanii so'ata kan jettu. وما أهل لغير الله به. وما أهل jennaani jeeni wanni gartee lallabuun godhamees لغير الله wanni rabbin tahin به على ذبحه qalmaata isaarratti haraam taasifamte jeeya. وما أهل wanni lallabuun godhamees به qaluu isaarratti لغير الله inni rabbin tahin katti lallaban hoggaa qalan maqaa gartee Yesus maqaa nabiitiin nabi Muhammadiis haa ta'u maqaa Yesus haa ta'u maqaa Musee haa ta'u. Akkasuma maqaa malaayikaa haa ta'u, maqaa gartee dhagaa haa ta'u, maqaa sanamaa haa ta'u, sana hundaa'u wanni maqaan biroo irratti dubbatamuun godhame maa uhilla wanni dubbatamuun godhame yookaan lallabuun godhame لغير الله wanni rabbiin ta'in bihi alaa zabihi qalmaata isaa irratti jee sunis haraam taasifame jechuudha. والمنخنقة Walmunkhaniqatu ta'uu dhamtee duutee haraami jeeni. والموقودة Walmawquuzatu jennaan gartee maan tana tafufaan ajjeefamtes jeen. والمتردية Walmutaraddiyatu tagaaraa humbultee duutee haraami jeeni. والنطيحة Wannaxiyatu jennaan tagaafaan diramtee duutees gartee haraam taate jeeni. Wal dirtee lafa dhoytii gaafaan diramtee ta duutees haraamii nyaachuun jiru. Dheedhiin irraa buusee ree akkasii direemi. Dhorkaadha jechuudha nyaachuun. وما أكل السبع Wamaa akala sabuu minuu jeeni. Waan beeylada wamaa akala sabuu waan bineensi nyaatee ajjeesees haraamii. إلا ما ذكيتم Wamaa akala sabuu ta bineeyyiin nyaattee minuu isarraa hamaa ta du'ees haraamii. Illaa maa zakkaytum waan lubbuu dhaqqabdan malee jechuudha. Yaggummoo inni ciniinee haa tafataatus irraa kutatee waan hafe mormarraa fuutan amma isaa san qaarraa dhiixanii nyaatanii rakkoon qabu jeeboo. Illaa maa zakkaytum waan lubbuu dhaqqabdan malee gorraasuudhaan jeeni. وما Nazila ذبح على shaayi النصب waan amma tanarraa waan dubbatame tanarraa tan zakkaytum gorraatan malee. Tagaaraa humbultee lafa dhooytee sodo lubbuu keessaan bahin yoo dhaqqabdee gorraatan malee. Tan gartee hudhamtee duutee sodoo isii jettuu yoo dhaqqabdee mormarraa fuutees malee. Hoggu sana laali. Wal mawquuzatu dhayeeni. Tan gartee maan tana dhayichaan duutee dhagaatti gadi lakkiftee dib godhee ofirraan garagaltee lafa dhooyte. Odoo lubbuun keessaan baane irraa murtees illaa maa zakkeeytum taate. Ayaana wal mutaraddee tagaaraa borortee lafa buutee zagguu daftee lubbuu dhaqqabde illaa maa zakkeeytum. Homaan taatu jee duuba yaa. Wamaa zubii ammaas waan qalameetu alaa haraami jeeni. على النصب Alaa ismi nusubi maqaa sanamaa dubbatu irratti jeeni. وأن تقتسموا بالأزلام Ayaana waan tastaqsimuu jennaan faala laallatuunis haraami jeeni. Bil-azlaami jennaan qalamaan jee duuba. ذلكم فسق قدم بكسر الأزلام صغير لا ريش له ولا نزل كان سباتا عند Isiin sun torba jeeni kaabaa bira jirti jeeni aleehaa aalam wakaanuu yaakumuna. Isiidha murteeffachiisanii yoo isiin ajajje. Ayaadha. Itti fufanii yoo dhorkaman ni dhorkaman jechuudha. ذلكم فسق Zaalikum aboo gartee hamma dubbanne kana dalaguun fisqun xa'aa rabbi irraa bahuudha jee. ونزل يوم عرفة عام حجة الوداع jee duuba aayanni as deemu kun jechuudha. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم اليوم arraan tana guyyaa arraan tanaa kana اليوم الحاضر guyyaa arraan tanaa kana يئس garaa muratee jira الذين كفروا warri kaafira ta'an hundinuu من دينكم diin keessan kanarraa diin keessaniif duuba deebi'uurraa garaa muratanii jiran fuuluma dura deema ganaadhaa jedhaniiti. فلا تخشوهم Isin diin keessanirraa deebi'uu garaa muratanii jira فلا تخشوهم isaan hin sodaatinaa ganaa jee. واخشوني واخشوني ka sodaatuun haqaa anaa sodaadhaa anuma jeeboo. اليوم أكملت لكم دينكم اليوم الحاضر guyyaa arraan tanaa kana أكملت لكم isiniif guuteetiin jira دينكم diin keessan. وأتممت عليكم نعمتي وأتممت عليكم isinirra guute نعمتي qananiiti yaa je أكملت لكم الإكمال يضاف إلى الدين والإتمام يضاف إلى النعمة. Itmaamni ni'imatti hirkifama. قال ابن القيم رحمه الله تعالى. Ikmaalli diinitti hirkifama. Itmaamni immoo ni'imatti hirkifama. وأتممت عليكم نعمتي jee. Itmaamni kara ni'imaatti hirkifama. Ikmaalli kara diiniitti hirkifama jechuudha. ورضيت لكم الإسلام دينا ورضيت لكم isiniif file الإسلام islaamummaa دينا diin ta'uudhaaf isiniif fileetiin jira jee. فمن اضطر في مخمصة. Faman ixxurra namni haajamsiifame fi makhmasatin liajli makhmasatin sababaa beela jabduudhaatiif baktii nyaachutti. غير متجانف. Aayyaadha jeeni. Gayra mutajaanifin jennaan maquudhaan malatti jee. لإثم. Liismin jennaan gara diliidhaa maquun malatti jee. فإن الله غفور رحيم. Gayra mutajaanifin liismin dilin maquun malatti jee. Yaada jee duuba laalammayaa. فإن الله غفور رحيم. فإن الله ربين غفور araaramaa dhaa jee nyaatuu isaa sarraa himata godhaafi jee. يسألونك ماذا أحل لهم. Yas'aluunaka si gaggaafatan maazaa uxilla lahum maaltu isaaniif halaal taadha si gaafatan jee. قل أحل لكم الطيبات. ماذا ما ومثل ما بعد مس ومثل ماذا بعد مس استفهامي ومن إذا لم تلغى في الكلام هايا ماذا أحل لهم maaltu isiniif halaal taasifama من الطعام waan dhuganii nyaatanirraaya. قل jiin أحل لكم isiniif halaal taasifame jiifirraa fatwaatti kanni jee. الطيبات. الطيبات wanni mi'aawaa الطيبات wanni halaal hundi isiniif halaal taasifame asliin halaali. وما علمتم من الجوارح. وصيد ما علمتم allollachuu waan barsiiftaniitis allooluu waan barsiiftaniitis halaal isiniite من الجوارح jennaan madeessituu irraa jee. Waan akka sareetii fi bineeyyii fi allaattiidhaas barsiisanii yoo ergan gaara dheeyxee taalloltee namaa fiddu jee boo dhaga buuseessaa fi waan akkanaa tana مكلب. qabdee mana guddiftee akkatti waa qabu barsiiftee gaara dhaqeetuma horopholat godhee sii fidee mana sii kaaya. Sareedhaas akkasumatti ergartaa mana sii kaaya. Waan birootis mana guddiftee akkas goote mukallibiina. مكلبين. Mukallibiina jechuun ergoo haala taataniin jee. تعلمونهن. تعلمونهن haala isaan barsiiftan taataniin jee. مما علمكم الله. مما علمكم الله adaba alloolliidhaa ka rabbi isin barsiiserraa jee. فكلوا مما أمسكن عليكم. مما علمكم الله adaba alloolaadha ka rabbi isin barsiiserraa jee. فكلوا nyaadhaa jee. مما أمسكن عليكم. مما أمسكن عليكم waan isaan isiniif qaban irraa nyaadhaa jee qaceellotti hin sodaatinaa wilii bismillaa jettanii eega ergitan jee. واذكروا اسم الله عليه. واذكروا اسم الله عليه حين أرسلتم yeroo ergitan san maqaa rabbi irratti dubbadhaa jee. واتقوا الله إن الله سريع الحساب. واتقوا الله dhiiroo rabbi sodaadhaa إن الله rabbiin سريع الحساب jirjeessaa gartee qormaataatii dhangaliphuu ijaa si qorataa jee. اليوم أحل لكم الطيبات. اليوم guyyaa irraa أحل لكم halaal isinii godhame الطيبات wanni gaggaariin hundi jee. وطعام الذين أوتوا الكتاب. haa xayyibaatni wanni xayyibaata أحل لكم الطيبات وحرم عليكم الخبائث tanaafuu wanni xayyibaata hundinuu wanni mi'aawaa wanni afaanitti tolaa hundi nyaachuun siif halaalii jechuu dechii rabbii tana keessatti hanga daliilli keessaa fuudhee haraam godhe malee jechuu. الأصل في الأشياء حل ومنع عبادة إلا بإذن الشارع je. الأصل في الأشياء حل ومنع عبادة إلا بإذن الشارع akkana jechuudha asliin halaali jee. Daliilli asliin halaal ta'uudha والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا jeen kanaa jechuudha jeewoo. Ammaas wanni xayyibaataa hundi halaali jechuu waan mi'aawaatii fi wanni hedduu wanni gartee naman dararre غير المضرانni wanni naman dararre halaali jechuu asumaan adariinis halaali jechuu. Xayyibaanni bakka tanaa halaal. Xayyibaata kaaya kaa naman dararre wanni naman dararre cuftinuu xayyibaata. وطعام الذين أوتوا الكتاب. وحرم عليكم الخبائث wanni khabiisni isin irratti haraami. Harree nyaachuun khabiisa haraami. Jawwee nyaachuun khabiisa haraami. Hantuuta nyaachuun khabiisa haraami. Qeerransa nyaachuun haraami. Jaldoo biiroo nyaachuun haraami. Booyyee nyaachuun haraami. Farda nyaachuun halaali xayyibaata irraa fardini. والفرس من الطيبات الفرس معقود في نواصيها الخير الخيل معقود في نواصيها الخير sammurra walitti hidhama sammuusii keessa kheyriitu jira faradoodha. Akkana gaa wanni nama dararaa hundi haraami jechuudha. Fincaan dhuguun haraami. Udaan nyaachuun haraami. وازيان طبيعي jedhaniin kan. وازيان طبيعي jechuun waan xabi'aan ifiifuu si diddu. Tanaaf daliila quraanaa fi ayataa rabbiin itti buusutti naa jedhamtu. وحرم عليكم الخبائث uumama kanaa wanni khabiisni isin irratti haraami. Bakka uumama kana jala seene jechuudha. Nama kana nyaate yoo haddii siidhaan kaayaniifi. Waan xabiyaan nama didduuf haddiin kaayanii jennu. Wal waazicu xabii bilaa nukraanii. Wal waazicu xabii bilaa nukraanii. Sasanan qaraane fakkaata kaayisin. Waazi'an xabi'iyyii jedhanii jira waan xabiyaan nama dhoorkata. Waazi'an xabi'iyyiidhaaf haddiin hin kaayamtu. Amma fakkeenyaaf zinaa haddiin kaayamee jiraaf. Sariqaa'oo haddiin kaayamee jiraaf. Haayaadha kana jechuudha. Waan biroo immoo waan hamtuu tana nama nyaatu. Haawdaan nyaatu, ha fincaan dhugu. Waan akkanaa tanaa hoo haddii kaayee hin kaayaniif tana. Xabiyaanuu ifiifuu hin taqabbaltuumi. Haraamoo dalage jettee haraami jettee itti dhiiftanii geessi. Waan namni irraa if qabuu hin dandeenyeef haddii kaayan malee akka namni isa dhoorkituuf inni sun. Waaziyan xabiiciyyii jedhaniin tan. Waraabeessi bakka lama qoodamaa waraabeessa nyaachuun halaaliitii fi allazii yaakulul jiifa yaharuma aklu. Haraqa nyaatu san gandarra deemee ganda keessa deemee araddaarra deemee haraqa nyaatu san yaharuma akluu jedhaniin. Wallazii yaakulu nabaata kamayra dheedu waraabeessaa jira kamayra yaa nyaatu. Haa boqqolloo faa nyaatu, ka bishingaa faa nyaatu, kan baaqil faa nyaatu jira. Kan akkasii san yahillu akluhu. Asee duniyaa jennaan qaala naam waan alloolamee mana galfamaati jennaan qaala naam jeemi. Akkasii jechuudha. وطعام الذين أوتوا الكتاب وطعام الذين أوتوا الكتاب nyaanni ahlul kitaabii isiniif halaal ta'ee jee foon isaanii. حل Foon ahlul kitaab nyaatta moo nyaattu ee ni nyaatta jee ahlul kitaab jechuun Yahudaa Nasaaraadha. Hoteela isaanii dhayxee ni nyaatta. وطعام الذين أوتوا الكتاب jee kunoo. حل لكم وطعامكم حل لهم. وطعامكم jennaan ammas kunoo nyaanni keessanis hillun lahum isaaniif halaalii jeebo. والمحصنات من المؤمنات. والمحصنات bilistitti mu'minaa taates isiniif halaalii jee. والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب. Ayyaadha. Tolee obboleessoo sammaa irraa dubbata. وطعام الذين أوتوا الكتاب بخلاف الذين أوتوا الكتاب هنا هايانا تولي وطعام الذين أوتوا الكتاب يعني على الكتاب إسني فلالي خلاف ورّا Tawraatii fi Injiil hin qabatiniitiin adda Musaa fa Ibraahim faa falaa tahillu zabaa'ihum. Walhaasilu anna hilla zabiyati taabi'un lil munaakaati ala tafsiili muqarrari fil furuu'i. Ayaada jeen duba. وطعامكم حل لهم جيني والمحصنات من المؤمنات قرتي سني والعالي جدوبا. Ayaana jedhu lamma haya. والمحصنات بالستين من الذين اوتوا الكتاب جماعة يهودا كتابة نصارى خنرا غرتي سني فلالي جي. من قبلكم. من قبلكم جنان سنين درتي جي. إذا آتيتموهن أجورهن. كتابة خنمن جي. حل لهم أن تنكحوهن إسان فودون إسنيف حلال جي. إذا آتيتموهن محصنات مؤمناتي في محصنات أهل الكتاب سكو إسانيف خنتن أجورهن ماري إساني جي. محسنين غير مسافحين. محسنين ينانين أي متزوجين نخا قدتو آلة تاتنين جيبو غير مسافحين غير مسافحين jechuun zinaatti godhoo haalan ta'iniin jee. ولا متخذي أخدان. ولا متخذي godhatuu haalan ta'iniin akhdaan leenyoo jee. Friendii. Tani wa eega hojii galtanii namoonni baranna jedhanii amata lama faa eega hojii deeman booda amma gaa'ela geggeessina jedhan san kan ta'in jechuun leenyoon sanii friendii jedhanii. Booda ol fuuna akkanuma hojii jiraannaa jedhan akka qaraatiif innu. Hin taatu akkasitti. ومن يكفر بالإيمان. ومن يكفر بالإيمان namni imaana irraa garagale jee. فقد حبط عمله. Amalli isaa gaariin dalagee jiru badee jee hoo falaa yoo dubbii ilaaluun hin godhamu sababaas hin qabu jee. وهو في الآخرة من Inni akhiraa keessa من الخاسرين harka daaraa hare jee. إذا مات عليه waggaa kufrii san irratti du'e jee. شيخ شيخ. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم هنا. Ammaan tana nama nyaatame jechuudha hoteela isaanii seenu.